Awalasnaa ikhwaanaka yaa Rasuulallah, yaa ergaa Rabbii, yaa ergamaa Rabbii, nuti obboleeyyan kee hin taane jaaniin sahaabonni isa bira jiru dubo. Bal antum ashaabi, isin obbole saahibban kiyya, obboleeyyan kiyya haganaa dhufu anaa fi ati arguudhaaf hawwi ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam qabrii keessa dhaabbate. Wallahi imaltuu fagoo waan taane, Shaamii fi Yaman dhaquun, asii Ameerikaa dhaquun imaltuu fagoo miti. Imaltuun fagoon ta sinqii guddoo fudhattee itti deemtu, ta sinqiin karatti akkasitti hin cinnee fi ittiin if yaadachuu qabdu. Imaltuu tana duba inshaallah imaltuu irra. Inni keenya arraan tana qalbii nu goggoguu keessa qalbii qabrii irra guu dhufne waan qoflaa fi waan maalaa yaa'anii haasawa. Qabrii asii qotaati maalaa yaa'anii ganda keessaa lakkafaa wajjin haasawa. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, meeqa jabaa meeqaatu kana seene? Kasirra aylii qabu meeqaa as seene? Kasirra beekumsa qabu meeqaatu as seene? Wallaahi silaa beekumsi nama hambiste meeqaatu hafuu danda'a, atii miti ka hafu. Anaa fi atii mi ka hafu. Silaanii fi jabeenyi nama hambise anaa fi atii miti ka hafu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أحبابي الكرام، قبل كل شيء نريد أن نحييكم بتحية الإسلام، وها هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya jaalatamoo fi kabajamoo, arra bakki itti argamnu qabrii gandanii fi karaa goloraa bodheeneeti qabrii keessa gorra hujuba qabriititti. Hujubni nuti keessatti argamnu kuni duba insha Allah kan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaami qabrii dhaqeeti gaafanii fi du'uu deemu, gaafanii fi dhukkubsachuudhaa deemu, gaafa galasaa itti galasaa boodaa san yaadanne, san yaadanneeti itti gorree duba insha Allah hujuba kana gorree osoonii fi karaa baadiyyaa deemnu hujuba kana gorree irraan tana. Rasuul sallallahu alaihi wasallam gaafanii fi booda gaafa gala deemu, gaafa dhukkubsachuu deemu, qabrii shuhadaa'oota Badriitii fi shuhadaa'oota Uhud dhaqeeti ziyaareeti achi keessa dhaabbateeti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ishtaqtu ilaa ikhwaanii je, gara obboleeyyan kiyya haganaa dhufuutii dharra'e je, isaan san arkuun hawwi je. Awalasnaa ikhwaanaka yaa Rasuulallah, yaa ergaa Rabbi, yaa ergamaa Rabbii, nuti obboleeyyan kee hin taane jaaniin sahaabonni isa bira jiru duboo. Bal antum ashaabi, isin obbole saahibban kiyya, obboleeyyan kiyya haganaa dhufu anaa fi ati arguudhaaf hawwi ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam qabrii keessa dhaabbatee dubu insha Allah. Sanii qabrii tana keessa dhaabbanneeti nutis guyyaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam achi dhaabbatee nu hawwe san yaanne, guyyaanii fi ergamaan Rabbi achi dhaabbatee nu yaadate san yaadanne duba insha Allah. Qabriin tuni itti gala namayyuuti, itti gala kiyyaa fi keeti qabriin tun. Obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, duba insha Allah qabrii tanaaf haa qophooynu. Qabriin tuni waan namuutu irraa hafiinsi hin jirre. Garuu eeganii fi hafiinsi irraa hin jirre maaliin qabrii tana dhayna? Laysa al-ghariibu ghariibu shaami wal yamani, inna al-ghariiba ghariibu lahdi wal kafani. Wallahi imaltuu fagoo waan taane, Shaamii fi Yaman dhaquun, asii Ameerikaa dhaquun imaltuu fagoo miti. Imaltuun fagoon ta sinqii guddoo fudhattee itti deemtu, ta sinqiin karatti akkasitti hin cinnee fi ittiin if yaadachuu qabdu. Imaltuu tana duba insha Allah imaltuu irraa galiinsi hin jirre. Imaltuu tanaaf obboleessa kiyya haa qophooynu. Imaltuu tana hogguunii fi seente namuutu gaafiin irraan ooltu. Dukkana san keessaa mee maaliif dukkana saniif qophooyne? Dukkana saniif maal ibsachuu teenya? Anaa fi ati haarra dalagaa takka hin qabne, tan kheyrii tokko irraa qooda hin qabne, tan amantii irraa qooda hin qabne, ka ibaadaan duraa buburrooyte, ka salaata shanan salaatu dadhabe, mee maal tan maal ibsuu teenya qabrii tana? Rasuul sallallahu alaihi wasallam deemaa qabrii tana ziyaaraa jee, fal'aana zuuruuhaa jee. Gaafa kaan qabrii ziyaaruu dhoorkeeti boodarra deemaa ziyaaraa jee. Maaliif ziyaaraa jee? Akkanii fi if yaadattuuf. Namni keenya arraan tana qalbiin nu goggoguu keessa qalbii qabrii irra guu dhufne waan qoflaa fi waan maalaa yaa'anii haasawa. Qabrii asii qotaati maalaa yaa'anii ganda keessaa lakkafaa wajjin haasawa. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, meeqa jabaa meeqaatu kana seene? Kasirra aylii qabu meeqaa as seene? Kasirra beekumsa qabu meeqaatu as seene? Wallaahi silaa beekumsi nama hambiste meeqaatu hafuu danda'a, atii miti ka hafu. Anaa fi atii mi ka hafu. Silaanii fi jabeenyi nama hambise anaa fi atii miti ka hafu. Yaa obboleessa kiyya, qabriin tuni dukkana qabdi, qabriin tuni hacuuccaa qabdi, hacuuccaa saniif mee maal qopheeffanne? Law najaa minhaa ahad lanajaa minhaa Sa'ad ibn Mu'aaz jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad wamaa adraaka maa Sa'ad Sa'ad kana mee maaltu si beesse? Mee Sa'ad kun jechuun nama nii fi amantii Islaamaa keessatti amatuma jaha bichaa amantii keessa shoora taphate Islaamaawee. Shoorri inni taphate sanii jechaadha. Wallaahi arshiin Rahmaan sossoote guyyaa inni du'e. Kabaja isaatirraa arshiin Rahmaan sossoote. Arshiin Rahmaan sossooteeti maleeykaa 70,000 sa'at kana baadhatee deemaani. Sahaabonni ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaami isa awwaalanii hogguunii fi ol deebi'an samaali jedhanii yaa rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam hogguunii fi janaazaan deemnu wahuin deemu jirraa baalaan deemu jirraa moo nu dhibdee jedhaniin baalallee nutti hin fakkaanne jedhaniin janaazaan san ba'uma takka dhabne jedhaniin wahuma ol fuune dhabne. Janaazaan tun ba'a qabdi. Ba'aa sanillee nagarre jennaan bar isin hin beekne je'en. Maleekaa 70,000 bakkii miillii tun ajjattu hin jirtu bar je'en. Dachiin tun maleekaan heddumminarra sa'adii awwaaluudhaaf. Isa santu duboo inshaa Allah hogguu dura ol seene hacuuccaa cabrii san jaraa illee hin bahini. Anaa fi ati hoo mi'a obboleessa kiyya yaa obboleettii tiyya hacuuccaa qabrii tanaan mee maal qopheeffanne? Qabriin tuni nuuf eeggachuuf teessi. Itti gala kana mee maaliin qophaa'uu jirra? Mee maal ta'uu deemna as insha Allah. Ka inni nu akkasii isa maleekaan gabbuuteefu akkasii anaa fi ati akkam ta'uu deemna? Mee obboleessa kiyya yaa obboleettii tiyya ka ibaadaa irraa fagaate ka rabbi yaadachuu irraa fagaate ka diin kun biratti hadiyyoome yaa obboleessa kiyya tanabba ayyuhal ghaali yaa obboleessa kiyya qaalii. Yaa obboleettii tiyya qaalii kabajamtuu arra bakka tanaaf haa qophooynu qophii juudii guddoo haa goonu haa tattaafannu gala kanaaf inshaa Allah boru anaa fi atiitu awwaalama anis ka dubbatu kunis boru bakka tanaan dhufa ka if yaadatu rabbi nu haa taayisu هذا وبالله التوفيق وآخر دعوانا عن الحمد لله سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.